Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hawaasa kiyya qaqqaalii. Abu Mus'ab min Oromoo jaalattanii jibbitanii wa Oromoo min Abu Mus'ab wa qabaa'ila lita'aarafuun inna akramakum inda Allahi atqaakum. Sadaqa Allahu al-aziim. Tahliil al-aalam addunyaan nurraayyi nullee addunyaarraayi. Rakkinni addunyaa tokko nurraayi. Rakkinni addunyaa tokko nurraayi. Kanatti amanuu qabdan. Nuti aalama kana keessatti qarnii kana keessatti biiliyoona 8 nama jiru keessatti lakkaayamna. Wanni addunyaa kana tuqu akka nu tuqutti beekaa. Maaltu na galche hin jedhinaa. Waa baay'ee nu galche. Lolli karoora duraaniin ala deebi'aa jira. Keessattuu warri Kaliija keessa jirtan akka malee of eegaa. Lolli arguu teettan amma. Tahliilli Abuu Mus'ab illee deebi'uuf ta'a. Al'aalamu ayin garam deemaa jira addunyaan? Amma lolli amma deebi'aa jiru kun kasrul cidaam, lola lafee cabnaati, lafee cabsuuti. Aw kasru idaami dhahar, duuyda lafee duuydaa cabsuudha. Istiraatiijiin lolli kun itti deemuu fi istiraatiijiin lolli awwalaa itti deemu garaggara. Teennee ilaalaa jirra jechuu. Tahliilli dhibbarraa dhibba deebi'a. Namoonni hedduun maal waan biyya alaa maaltu si galchee akkana in jettan ni beeka dhibbarraa dhibbatti. Parsantii dhibbarraa harki 98 wakaasata warri miidiyaarra hin jirre miidiyaa irratti waan maxxansine daqiiqaa daqiiqaan natti bilbiltanii Abuu Mus'ab maaltu deemaa jira jettan uhalliluha. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.